Egaa Yooyaa Ashamaarka fuudhee kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoo Iidil addunyaa kanneen kallattiilee adda addaatiin madda walaabuu maal ta'e dirree YouTube irraa fagaatee madda walaabuu kaleessa wajjin hirmaachaa turree har'a maal ta'e fagaate jechuudhaan kallattiilee adda addaatiin gama keessaatiin gaafiilee adda addaa na gaafachaa turtaniif ulfaadhaa wayyoomaa horaa dagaagaa isiniin jechuun barbaada. Eeyyan imala guddaa bara 2022 keessaa seenaa gaggaarii wajjin warroonni dalagaa turree fi akkasuma dhimma waloo keenyaa irratti yaaddota gurguddaa waliif gumaachaa turre ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Rabbiin gara biyya abbaa keessanii Oromiyaatti nagaan isin galchee maatii keessaniif Oromiyaadhaan wal isin agarsiisu isiniin jechuun barbaada. Eeyyan barri darbe bara tokkummaadhaan jaalalaa fi ilaameedhaan sagantaa adda addaa qopheessuudhaan wal wajjin hirmaachaa turredha. Kunis ta'e sun bara dirree YouTube chaanaalii keessatti ilmaan Oromoodha. Tokkummaan isaanii laamshaa dhufetti tokkummaa keenya jabeeffannee tokkummaa keenyaan seenaalee gaggaarii seenaalee jajjaboo lafa kaawwannee akka Oromoo fi Oromiyaatti wal kabajaa seenaalee gaggaarii walirraa barachaa turre. Maarreegaa warroonni kallattiilee adda addaatiin kaleessa waliin turre har'a mootu falmataa roorroo maal ta'e nurraa fagaatee akkasuma mootu hamleen kaleessa dirree YouTube chaanaalii keessatti jiru falmataa roorroo garam deemi jechuudhaan nu gaafachaa turtan akkasuma gama keessaatiin ergaalee kallattii adda addaatiin nuuf ergaa turtaniin ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Imala kiyyaa tokko jedheetiin kan isinin mul'isu viidiyoo isa jalqabaa gad dirree TikTokitti yeroon seenee kan na qunnamedha. Akkuma argaa jirtan hawaasni keenya kallattiidhaan simachuu bira darbee imalli madda walaabuu gara dirree TikTokitti kallattii jabaadhaan namoota hedduudhaan kan keessatti hawwatame ture. Imalli kiyya lammaffaa immoo viidiyoo kanan qabadhee kallattiidhaan madda walaabuu miidiyaa nageenyi dursaa waan hundaati jechuudhaan gara furdaa TikTokitti mul'adhe. Kanaanis hawaasni keenya kallattiilee adda addaatiin viidiyoo irraa akka argitanitti onnee daddarbuudhaan na keessummeessuuf yookaan immoo na simachuuf dirqamtan. Haaluma kanaan itti aansuudhaanis viidiyoo xinnoosi sakandii muraasa keessatti ergaa jajjabdu ilmaan Oromoodhaa kan ittiin dabarsuuf dirqame viidiyoo xiqqoon qabadhee ennaan ilaalu ammas ilmaan Oromoodhaa gara dirree TikTokiidhaan madda walaabuu garanatti kootu kan jedhu yaamicha miseejii fi bilbila kallattiilee adda addaatiin viidiyoo narratti godhamaa ture keessaa kunis isa tokko. Itti aansuudhaanis madda walaabuu viidiyoo qophii addaa madda walaabuu miidiyaarraa gama foddaa dirree TikTokiitiin ergaa dabarfadheen ture. Ergaa kanaan wal qabachuudhaan ilmaan Oromoo akkuma argaa jirtan kanatti onneeleen hedduun kallattii adda addaatiin kan darbamaa turan imala madda walaabuu isa jalqabaa gara dirree TikTokii ture. Itti aansuudhaanis viidiyoo dirree shaakallii dirree kubbaa miilaa keessaayyuu dirreen TikTokii dirree jeequmsaatii miti madda nageenyaa fi madda teekinooloojiiti kan jedhuun odiyoodhaan kan dabarfadhe ture. Kanas sagantaa kanarratti haala addaatiin simatamuuf dirqamne. Maarreegaa kabajamtootaaf jaalatamtoota ilmaan Oromoodhaa kanneen kallattiilee adda addaatiin gaafii naa gochaa turtanii fi na daawwachaa turtan akkasuma immoo na gargaaraa turtan. Akkuma argaartan viidiyoo kanarraa dirree qaabsoo 2014 jechuudhaan viidiyoo gadhiifame irratti hawaasni keenyas ammas jajjabaadhu gara dirree TikTokiitti kootu kan jedhu koomentiin hedduun kan barreeffamaa turanii fi yaadni jajjabinaa hedduu dhufedha. Gara imala dirree TikTokii keessatti viidiyoo isa shanaffaadha. Viidiyoon koo jaffaanis viidiyoo 178 kan itti argadhe niwusii yookaan oduu qopheessuudhaan gara madda walaabuutiin faddaa dorgomtoota yookaan immoo daawwattoota dirree TikTokiitti kan dabarse viidiyoo koo shanaffaadha. Kunis komii tokko malee namni hedduun yaada san deeggaruudhaan dirree TikTokii irratti akkan imaluuf yaamicha naaf godhan. Viyuu 178 kan garsiise viidiyoo koo isa jaffaati. Haaluma kanaan viidiyoon koo torbaffaa artiistii gameessaa jaalatamaaf kabajamaa artiist Onaa Franqallootti dhalatee har'antana biyya baqaa keessa yeroo artiist Abdii Faadisiif ergaa dabarseen ture. Kanarrattis ilmaan Oromoodhaa gammachuu hedduudhaan kan yaada isaanii dabarfatan ture. Viidiyoo koo torbaffaa viyuu 121 kan qabachuu jechaadha. Maatiiwwan warroonni kallattiilee adda addaatiin na gaafachaa turtan hundi keessanuu ulfaadhaa isiniin jechaa imalli madda walaabuu gama dirree TikTokiitti gochaa ture
jecha yookaan immoo guyyoota qubaan lakkaa'aman ta'ullee hawaasni Oromoo haalli itti simachuuf madda walaabuudhaaf fedhiin qaban ol aanaa isaa ta'u onneelee darbamaa jiran kanarraa ni hubattan jeetii yaada. Viidiyoo koo kanarrattis namoonni 132 onnee isaanii daddarbuudhaan yookaan filaawarsii kennuudhaan seenaa keessatti galchuuf dirqaman. Itti aansuudhaanis haaluma kanaan akkuma argaartan 593 onneelee fi akkasuma abaaboon adda addaa kan irratti kennaman viidiyoo koo isa seenaa ture. Itti aansuudhaan viidiyoo koo saglaffaa irrattis namoota 183 kan irratti yaada kennanidha. Kun immoo viidiyoo seena qabeessa gorsa gurguddaa qabu gama dirree TikTokitti ergamuudhaan namoota hedduu bira jaalatamummaa argatee fi namoonni hedduunis yaada isaa deeggaranii kennama onneedhaa ol darbaa jiranidha. Maarrigaa kan dhaggeeffachaa jirtan sagantaa tamsaasa kallattii gara MWtiin imala gara dirree TikTokitti godhamaa ture kan isin biraan gaa jirrudha. Viidiyoo seena qabeessadha. Kunis itti aanuudhaan imala MW gara dirree TikTokitti godhaa ture keessaa viidiyoo namoota hedduudhaan jaalatamee qarshii viidiyoo 1602 irratti kan ittiin ilaalamedha. Itti aansuudhaanis viidiyoo dirree TikTokitti geggeeffame keessaa viidiyoon kunis viidiyoo baay'ee jaalatamaa ture. Deeggartoota hedduu kan horatee fi namoonni hedduun laayikii hedduutti cuqaasaa turanidha. Maarrigaa daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan imala madda walaabuu gara dirree TikTokitti godhe keessatti maalirra ture akkam ture kan jedhu gaafii isa duraa ture. Maarrigaa warroonni nu daawwachaa jirtan dhugaa dubbachuudhaaf warroonni kallattiilee adda addaatiin gaafii gaafachaa turtan gara dirree TikTokitti kan imallee leenca barbaache yookaan immoo kennama adda addaa giiftii barbaadu osoo hin taane bakka Oromoon itti jajjabina qabu qofa mul'achuun gaarii miti. Dirree TikTokii irratti akkuma argaa jirrutti wal qoqqoodinsi amantaa, siyaasaa, diinagdee fi hanqinni barnootaan wal qabatee namni keenya wal qeequu fi wal arrabsuu heddummachuun isaa waan namu quba qabnudha. Maarrigaa kana fageenya irra teenne ilaaluun nun barbaachisu nu gahaa miti jechuudhaan imala koo jalqabaa viidiyoo kanan gadhiise. Namoota 1433 kan ilaalame innaa ta'u itti aansuudhaanis gorsa seena qabeessa viidiyoolee adda addaa gadhiisuudhaan ilmaan Oromoodhaa jaalalaanis simatanii jiran. Maarrigaa daawwattoota keenyaa warroonni nu daawwachaa jirtan bakka kamiyyuu yoo deemtan ofitti amantummaa qabaattan taanaan milkaa'uu ni danda'ama. Imala koo gara dirree TikTokitti hayyoota Oromoo kumaatamaan wal baruun dargaggoota Oromoo hedduu ilaalchi isaan kaleessa dirree TikTokitti qaban jijjiiruun imalli madda walaabuu milkaa'insa guddaa ta'ee jira. Maarrigaa daawwattoota keenyaa kan nu daawwachaa jirtan warroonni kallattiilee adda addaatiin gaafii adda addaa gaafachaa turtan ulfaadhaa isinin jenna. Maarrigaa imala dirree TikTokii keessa seenaa ajaa'ibaa qeerroon Oromiyaadhaa kallattiilee adda addaatiin yaadota marii gurguddaas godhuuf dirqamne jirra. Yaadota kanneen keessattis ergaalee gurguddoo dabarsuu, gorsoota gaggaarii burqisiisuun imala madda walaabuu keessatti isa adda duree ture. Ittiinis milkaa'uu baannu parsantiin guddaan hawaasa keenyaa yaadota burqisiifaman irratti milkaa'anii jiran. Keessaayyuu yaadota kanneen irratti warroota kallattii adda addaatiin ilmaan Oromoo qoqqooduudhaan amantaa addoo gorachuudhaan naannoo fi siyaasaan haleellaa adda addaa gatan salphamatti yaadota gaggaarii fuuldura fiduudhaan kararraa akka isaan maqan godhamuu danda'ee jira. Turtii keessaayyuu rogeessa gameessa gama sooshaal miidiyaa feesbuukaa fi isaan biroo irratti muuxannoo ganna 18 qaban kan akka caffee raammisii fi kan akka yeroon geesse wajjin turtiin godhamee seenaan yoomuu hin dagatudha. Dargaggeessa Sa'iid Yuusuf dabalatee halkan waarii irraba itti dhabuudhaan dargaggoota hedduudhaaf kan dabarfame ture. Maarrigaa ilmaan Oromoodhaa gaafsan waarii irraa jalqabee gama sooshaal miidiyaa dirree TikTokitti hololli sobaa walirra geggeeffaman dhaabbachuudhaan aadaa seenaa duudhaa isaanii guddifachuudhaan jajjabinni isaanii cimsanitti fufan. Warroonni kaleessa qe'ee namaa abaaran, warroonni kaleessa hayyoota Oromoo gadi gargalchanii fi hayyoota Oromoo xiqqeessan guyyaadhaa guyyatti qaani'aa dhufuun hojii idilee ta'e. Warroonni kaleessa kallattiilee adda addaatiin safuu sabaa cabsuudhaan wantoota adda addaa hojjechaa turan
guyyaadhaa gara guyyaatti hojiilee idilee isaanii gabbu'aa hojiin tokkummaa ilmaan Oromoodhaa warroota dhugaaf dubbatanii lallaba Oromummaa dabarsanii cimaa dhufuu danda'ee jira. Marri daawwattoota keenya akkuma argaa jirtan sagantaalee gurguddoo gama dirree tuktuukiitiin geggeeffamanii xiyyeeffannoo gurguddaa ilmaan Oromoodhaa gara madda walaabuutti godhan keessaa viidiyoon kunis seenaa guddaa qaba. Shamarree alaabaa Oromootiin miidhagdee aadaa Oromootiin addunyatti of garsiisaa jirtu kana fakkeenya godhachuudhaan sagantaa koo jalqabaa dirree tuktuukii irratti imala aartii shamarran seenaa gaarii jedhuun jalqabe. Ittiinis milkaa'uu bira darbee ilmaan Oromoodhaa hedduun keessaan na dubbisuudhaan nuufis tolchi jechuudhaan gaafiileen akkasii ture. Garuu deebiin koo salphaan turre. Isaan eenyummaa aadaa duudhaa saba isaanii eeggataniif balbalti banaadha. Isaan safuu cabsan isaan duudhaa cabsan immootu balballi koo cufaa kan jedhu deebii koo gama MW irraa deebisaan ture. Maarrigaa sagantaa seena qabeessa bu'aa bayii adda addaa ilmaan Oromootiif dabarfamaa ture keessaa seenaaleen gurguddoon ilmaan Oromoodhaa gara dirree tiktuukiitiin godhaa turan ragaaleen akkuma argaa jirtan kana onnee darbuun jaalala walii ibsuun kabajaa walii kennuun dhiyeenyatti waan jalqabe fakkaata. Kaleessa wal arrabsaa turan, kaleessa wal qeeqaa turan, kaleessa qe'ee Oromoota hedduu abaaraa turan, hayyoota Oromoo hedduu xiqqeessaa turan. Viidiyooleen babbareedoon viidiyooleen ergaa gurguddaa qabanii fi du'aayii gurguddaa daa'ii gurguddaatiin godhaman foddaa madda walaabuu irraa gara dirree tiktuukiitti seenuun namoota hedduu kan of ilaalchise ture. Sagantaa seena qabeessa du'aayiin kan geggeeffamaa tures dirree tiktuukii MW irraa gama sooshaal miidiyaa namoota Oromoo tiktuuk miliyoona 1.5 oliin tilmaamamu irratti taag godhame ennaa gadhiifamu ilmaan Oromoodhaa hedduun isaanii gara MW'tti dhufuudhaan du'aayii kanaafis aamin jechaa turan. Yengaa sagantaan MW tattaaffii gara dirree tiktuukiitiin godhaa jiru ittiin milkaa'uu bira darbee fakkeenya gaarii ilmaan Oromootiif ta'uudhaan ajandaalee armaan dura turan jijjiiruudhaafis qooda leencaa taphachuudhaaf dirqame. Keessaayyuu waldorgommii gadaa taalent shoo Baalee Bu'aa Entertainment madda walaabuu YouTube chaanaalidhaan wal wajjin ta'iinsaan godhamaa ture. Jiilli artiistoota Oromoo kan akka Faayoo Mootii, artiist Maadis Galatoo Oromiyaarraa, Faayoo Mootii Oromiyaarraa fi Adnaan Muhammad Minisootaarraa, Amiin Huseen Hoolaand Norweeyirraa kan keessatti hirmaachaa turanidha. Qophii addaa ture. Haaluma argitan kanaan milkaa'insi gurguddaan kutaan tokkoffaa gadaa taalent shoo gara foddaa madda walaabuutiin mul'achuun ilmaan Oromoo aadaa taalentii isaanii gara gadaa taalent shootti akka imalanis carraa guddaa uume ture. Kuni kanumaan osoo jiru madda walaabuun ilmaansi koomandoof murtii dabarsa isaa gama foddaa tiktuukiitiin ajandaa biroo ta'e. Namoonni qe'eedhaan nama abaartanii fi gootota Oromoo gadi garagalchitan yeroon keessan isinii xumuree jira, yeroon keessan isiniif dhumee jira kan jedhu ejjennoo madda walaabuu paart 1 siikoomandoo jiddu galeessa godhachuudhaan murtii manguddoonni Oromoo dabarsan bifa oodiyootiin dabarsuunis ammas qeeqa gurguddaan akka ka'u godhee jira. Qeeqota kaan hundumaa yaada gaggaarii ibsuudhaan MW'n yaada isaatiin mo'achuudhaan ergaalee gurguddaa dabarsee jira. Walumaa galatti akkuma argaa jirtan kanatti madda walaabuu sochiilee gama dirree tiktuukiitti godhamaa ture keessatti duudhaa safuu hawaasichaa jiddu galeessa godhachuudhaan ilmaan Oromoo wajjin tokkummaa isaa cimsachuudhaan qabsoo isaa itti fufe. Haaluma kanaan miseejii Flower nama 9,745 kan fudhatee fi koomantiileen hedduun kan irratti barraa'an 374 viidiyoo madda walaabuu miidiyaan dubartoota keessaayyuu babbareedina mimmiidhagina wallee afaan Oromootiin wallisan kan akka Asuu Show akkasumas shamarree gameettii hawwii fa'aan qopheessuuf dirqame. Sagantaan kunis shamarroota hedduu kaleessa aadaa duudhaa safuu isaanii dagatan akka of duuba deebi'anii fi haloo madda walaabuu jechuudhaan gaafii kaasan gatee jira. Irra hedduun isaanii maal barbaachisaa akkamitti nu hirmaachifta kan jedhu gaafii madda walaabuuf dhiyeessaa turan. Madda walaabuun rakkoo miti uffata aadaa keessanii uffattanii wallisuuf yoo feetan shaggisuus yoo feetan maddi walaabuu kan isinirraa barbaadu aadaa duudhaa saba guddaa eeggachuu qofa kan jedhu ergaasaa dabarse. Maarreegaa irra hedduun namootaa onnee jalaa ol darbuun hojii idilee isaanii ta'e. Viidiyoo baay'ee ajaa'ibsiisaa ashitti intala aabbilee fi Asuu Show fi isaan biroos kallattiidhaan dhiidiit gochuudhaan
gama foddaa madda walaabuutiin gadi mul'achuuf dirqame. Viidiyoo namoota hedduun yaalamee fi jaalatamedha. Akkuma foddaa irraa argaa jirtan 9,473 viidiyoo namoota hedduudhaan ilaalamaa turedha. Kun immoo qophii dargaggoonni Oromoo jilli artiistota Oromoo qopheessan Gadaa Talent Show dirree TikTokii irratti aadaa safuu duudhaa artiistota Oromootiin jalqabamedha. Baalee Bu'aa Entertainment madda walaabuu miidiyaa jila artiistota Oromoo Amiin Hussein Maqaan Basoo Baalee Bu'aa artiistii guddataa lafaa dhufaa jiru Hamzaa Hussein artiist Faayoo Mootii Anwaar Badhaanee Maadis Galatoo fi Muddin Jamaal kan hirmaachisedha. Gadaa Talent Show dirree TikTok irratti kanas haala gaariidhaan beeksisaa kan ture MW'n ittiin milkaa'uu bira darbee fakkeenya guddaa ta'e. Imalli madda walaabuu gara dirree TikTokiitti akkuma argaa jirtan kana ilmaan Oromoo hedduu lubbuu ol darbisiisee onnee ol darbisiisuun bira darbee jaalala dirree TikTokii irratti qaban akka jabeeffatanis cincila tokkummaa dabarse. Kana qofaa miti dargaggeeyyiin gameeyyiin kan keessatti hirmaatan halkan waarii turtii caffee raamis madda walaabuu fi akkasuma Gadaa Talent Show akkasuma ustaazota keenya gurguddoon kan keessatti hirmaatan sagantaa halkan waarii yaaddonni hedduun irra burqanis kanumadha. Maddi walaabuu turtii gama sooshaal miidiyaa dirree TikTokiitti godhaa ture imala isaa cimsee itti fufuudhaan dargaggoota Oromoo hedduu birattis kabajaaf jaalala MW argachuudhaaf dirqame. Hayyoonni Oromoo, manguddoonni Oromoo fi doktoroonni Oromoodhaa kan keessatti hirmaatan sagantaa halkan waarii Yuunivarsiitii Harmaayaa irraa, Yuunivarsiitii Gondarii fi akkasuma Adaamaa irraa barsiisonni yuunivarsiitii adda addaa kan keessatti hirmaatan sagantaa MW'ti. Qophiileen akkasii qophaa'uun jechuudhaan namoonni yaada kennachaa turan hedduun isaanii gammadanii filaawarsii daddarbachaa turan. Madda walaabuunis dhimma filaawarii kana waa'een isaan galleef ture. Kolfaa seeqachaa madda walaabuun mataa raasuudhaan harka ol fuudheetiin sosocho'u eegale. Caffee raamisis waan qabu guutuu moobaayila isaa keessaatti gadhiisuudhaan madda walaabuu jabaadhu jechuudhaan haamlee jabeessaa inumaayyuu kolfaa wajjin sagantaa addaa dabarsan. Waan nama ajaa'ibsiisu isaan lamaanuu sagantaa kanarratti keessummaadha. Akkitti ittiin filaawarsii fi akkasuma isaan biroo giiftiilee adda addaa kennan irratti hanqina ture. Garuu isaan lamaanuu waliin kolfaa yaada wal jijjiiruudhaaf dirqaman. Akeekaaf kaayyoon isaanii tokkummaa Oromoo dirree TikTokii keessa jabeessuu ilmaan Oromoodhaa xiinsammuudhaan akka jabaatan gochuuf kan kiyyeeffame ture. Sagantaa baay'ee miidhagaa fi Oromoota biratti jaalatamaa ture halkan waariidha. Imalli madda walaabuu haaluma kanaan itti fufuudhaan dargaggoota hedduu Oromiyaa irraa kan hirmaachisee qeerroon hedduun miira keessa galuudhaan yaada ibsachaa turan. Caffee raamisiif madda walaabuu sagantaa kanarrattis ilmaan Oromoo biyya keessaa hirmaachisanii yaada irraa fuudhaa kan turan dokumentii seenaati. Maarregaa daawwattoota keenya imalli madda walaabuun dirree TikTokii keessa godhaa ture imala seena qabeessa aadaa aartii golaa fi gola Oromiyaa hundumaayyuu keessatti hirmaachisuudhaan shamarran aadaa ofii eenyummaa fi jabeeffatan kallattii adda addaatiin waliif fiduudhaan bifa addaatiin editing systemii fayyadamuudhaan qophii addaa qopheessaa ture. Namoonni hedduunis qophii kanarratti akka hirmaatan gate. Haaluma kanaan qophiilee seena qabeessa waldaan madda walaabuu biyya Jarman magaalaa Frankfurt qophii addaa qopheesse. Fudhatee foddaa isaatiin kan gabbaa'e madda walaabuun miidiyaan shamarran Baalee akkuma argaa jirtan kan aadaa ofii deebi'anii miidhaganii safuu isaanii eeggachuudhaan hawaasa Oromootiif ergaalee gurguddaa dabarsan viidiyoo daqiiqaa 3 ture. Namoonni kumaatama hedduun onnee darbuudhaan jaalalaa fi kabajaa duudhaa safuu uummata Oromootiif dabarsan kan mul'isaa turan ture. Dhugaa dubbachuudhaaf Baalee bu'aa jechuudhaanis wallisa dargaggeessi waltajjii gubbaa. Madda walaabuunis gara foddaa MW'tiin dirree TikTokii irratti sagantaa tamsaasa kallattii dabarsuudhaaf dirqame. Itti aansuudhaanis suuraaleen adda addaa kallattiilee adda addaatiin marsaalee odeeffannoo irra kan qabsiisaa ture jiila madda walaabuu ennaa ta'u viidiyooleen argaa jirtan kun sagalee uummata Oromoo kan keessatti madda walaabuu dabarsaa ture kunis ajandaa biroo ta'ee hawaasa biratti jaalatamummaa argate. Madda walaabuu jabaadhu kan jedhanis kumaatamoota hedduudha. Oduulee saba keenyaa sagalee uummata Oromoodhaa
kan keessatti ilaalaman viidiyooleen hedduun kan keessatti darban imalli madda walaabuu dirree tiktokiitti godhaa ture imala seena qabeessadha imala yaada gaarii dabarsaa turedha. Warroonni kallattiilee adda addaatiin nu gaafachaa turtan viidiyoo laayikii 12,000 keessaa guyyaa kaleessaa qophaa'e waldorgommii biyya Kwaatar magaalaa Do'aatti geggeeffamuuf deemu irratti waa'ee ispoortii qophaa'e namoota 12,300 kan ilaalame yookaan immoo laayikii 1,200 ol kan qabu isa xumuraa ture. Imalli madda walaabuu gara dirree sooshaal miidiyaa dirree tiktokiitti gochaa ture sagalee ilmaan Oromoo ta'uu bira darbee tokkummaa ilmaan Oromootiifis balbala banee jira. Maarreegaa ergaan dabarfachuu barbaannu eessa yoo jiraattan saba keessaniif hojjedhaa. Gufuuleen hedduun isin qunnamuu danda'a. Gufuulee isin qunnaman kan immoo caabsuu danda'u qabdaniin ergaa keenya waan nu dhageeffattaniif wayyooma galatuma isiniin jenna. Imalli madda walaabuu dirree tiktokii keessatti maal fakkaata kan jedhuuf kutaa tokkoffaa asirra goolabeen jira. Kutaan lammaffaan immoo itti fufa.